Utanii gandatti gaddeebiftanii nama sana akka Oromoon jibbu gootan. Kuni qoshaashummaa baay'isooyi osoo beeytanii. Taa'ee imalaala achi gastii banattanii nama mataa gaggara galchaa no. Qaanyi akka malee hin eegamu isin gubbarra. Okay? Bilginnas taanan sii galaa miti bilginnas taanan ani isin caalaa baalage. Sirritti baalage illemme ka jedhe abbaa feete ansi dhaaba. Kana booda isin dhiifama gaafattee jirti rakkoon keessan na wajjiini kottaas baya qaamalleen miidiyaalleen gara feetaniin an qophii isin keessummeessuuf. Okay? Sanarraa kaafee warri macaacuroo achi deemtee jireenya ofiitu osoo hin jijjiirin asii namatti uuu jettu tanniin tana jala deematii itti hima baalageen tahina. Takka arsii garaa du'e nama tokko argeen beekuan. Ijoollee shufuroo haadha abbaan ardaan abaaree garagalee asii lixi jedhaniini deemtee baadiyaawwan olii gadi teettee nama arrabsitu tanatu waa'ee marqaa haasa. Kabtooj. Hinaasina. Arsii garaa jedhee du'e tokkochaa yoom dhageenne. Durbi arsiituu bar namni milinikiin farda jalatti waraane durba arsiiti. Gaafinni achi dheeraa magaalaan itti dhaladhetti. Durbi arsiituu hagasan jabdu. Warra nama yaalu ture warra ampuulaansii qayyi maskalii jedhanii beeytanii fannoo diimaa sii gale warra san turte shamarran arsii hayyuu turte sii gale maali isin gaddeebitanii marqa goota arsii ka garaa du'e tokkocha yoo isin as baaftanii ebalu garaa ani mootu isiniif waan feetan isinii ta'a. Otherwise mucattituu iyyuu jaarsi jalaa du'eedhan. Jaarsi jalaa du'ee jenna jaalalleen isii du'eedhan mucattii. Mucattii jaalalleen isii du'eeti ollaa du'e. Re'een isaanii immoo duuti. Re'een warra mucattii duutee jennaani akka malee mucattiin fer jettee bootte. Gaafa mucattiin tuni boottu gaafa mucattiin tuni boottu gaafa abbaa muraat takka barreessi galcha jennaani amma maarree bakka yoo qoratanii irra ga'anu mucattii ollaa jaalalleen isii du'eedhan. Amma boo'ichi keessan kun illee marqaa oli laalaa ture. Viidiyoo gaafa anaafisii wal fuunu san mabruuk yaaroo baga rabbi si ijaare jettee wiishii gaarii yaada kee gaarii baarakallahu fiik namni hin jedhin mi'arra garamiin gaddeebitee waa'ee marqaatii nama arrabsita. La ilaha illallah arsiin ankalee beeku sun bar arsiin ankalee beeku daa'ima haadhaleen cirraa nyaatee bira ciisu. Daa'ima kana arsii maqan nu bada leenca kana jalatti dhiifneen deemnu leenca irraa ajjeeset warra leencaa jedhee maqaa gosa isallee leenca moggaasee fit Oromoo godhet guddifatee itti fuudhee lafa kennee loon bobbaafatu kennee farda yaabbatu kennee fi qawwee dhukaasu kennee fi biraa deema. Arsiin har'a taa'ee isin baay'ee bakka buutan. Kanaaf wasakkan ilmaan haadha raa'u isiniin jedhan. Arsiin ankalee beeku sun sani. Arsii qawwee buraafatee ciisu. Arsii diina itti dhufe eboo itti dabsee galaana inni fardaan cee lukaan isa ceesisee ofirraa deebisu san beekan. Arsii garaa jedhee boo'u takka argeen beekuan. An kiyya abboon kiyya akaakayyoon gurraaf malee waan gurraa malee waan maqaa kee tolchuu malee waan gosa kee maqaa ol kaasuu malee waan biyya kee maqaa ol kaasuu malee takka kiyaaroo garaa keetii nyaadhu quufi. Garaaf jechuu du'i jedhee nan barsiifne kenna warri. Okay? Innaa akkasi. Viidiyoo isiin namni ilaalle akka yookiin iluu na jira. Nama 67 ilaalle daqiiqaa ummal kee erga lakkiftetti. Wanni asii isin iyyisiisu waan biraatii jechuu. Shamarran kennallee bakka xiqqoo isii tasgabbaayaa mindannoo. Anaa taatu kakutaa 11 ture gisee jalqaba. Amma immoo kakutaa takkaati. Kun immoo nasi waan rabbi kaleessa asalitti dabarse. Anaafisi osoo nuti hin dhalatin atillee kiyaaritti heerumtaa atillee ummal keerin fuutee rabbi barreessee katabe. Waan rabbi katabee barreesse immoo jijjiiruun bakka kaasuun hin danda'amu.
hindandayam. Okay. Na kasi ilu sila musilkin kiyalla isari wajin. Ana bufne dangana ma nallinne san. Ante taudi dani yonalu dakika shanshan dura video gallakisan. Bakka yoo seenu nu lamaanu gaggara galchanii nu raggataa jiran. Ole ummannumti kun maal ta'ee jannati ko Isa katama. Oke maali ta social media amma arara kabuse garin dhiifama godhee addaan deemee jira tokko tokko qaama ajandaa barbaadu jira namni uummata keenya dhiifama gaafatanii meelu moderesi godhee jira jedh abbaa muraad ka jedhu tokko galchimee yoo deemaan jiraatin. abbaa muraada nambara tokko tokko adda ko ana sitte ahmad malkaa Facebook irra malkaa times yoo beeyte. Oh malka kaidu kana jenni ummanni wal gayyaasa arara kuusa keno jaarsattiin dhufte. Ina bazza'anii baga lolte jedhu. Inum faallani dubbatanii galgala argee garuu ijoolleen takka takka akkuma isiitii fi anammoo jechuun dhugaa ambaka ummal khair yookiin siifi miti tateennatiifiyyuu yeroo baay'ee girri jedhanii xiqqoonnaa jechuun maqaan nu badu jira. Maqaan keenya tolaan jiru. Waanuma hunda taqorqaarii marqaa ta'uu maalumame. Taqorqaarii marqa maqaa. Maal akkasitti akkamitti ta'a. Saniif obboleettiin teenna waan jetteefu ansilaa isiin homaayyuu hin jenne jechuu danda'a jetteeyyuu jedhaniyyuu dhiifama gaafatte kana caalaa maal taqorqaarii marqaa ta'u. Sirrii miti. Ammallee wal jala akkasitti garri sun sirrii miti. Mee bu'aa jajjabaa. Jijjiita abbaa biraa sagaleen kee. Ijoolleen teennaa ka maqaa tokko walitti. Sagaleen kee nuti. Ka jijjiitu. Kiyyan dhagee taa'iloti. Keetu poos goyi. Ummata akkasitti adaba godhadhaa. Adaba godhadhaa. Sagaleen abbaa muraadin ciccita. Kiyya moo bakka ka Oromootii kenna jedhii bakka sheer godhii bakka deeggarii dhiisi bira tare. Ija keessan seensisin. Yeroo tokko wanni kiyya yoo namni siin jedhu bar waan walitti qabduyyuu hin dhiifta fi nama sani. Saniif akkasuma wanni sun nama dabbaraa yeroo baay'ee ganda keenyatti arginaa ganda arsii ijoollee arsii jedhamtu keessatti arginaa waan san keessaa bahaa jechuun dhugamatti nama saalfachiisa. Irraa achi fagaattee yoo laalte nama saalfachiisa. Marqa malee ka biraa nyaatamuu hin qabu waan jedhu wayi meem gowwummaa maal wanta akkasii. Ara gaafa sitti ma amma iluma kana nama fagoo dhiisinarra waan ragaa itti qabuuf namni illee as keessa waan jiruuf waan kana sitti kaasa. Teenne gaafa ilu jennaan ara ilu wal beeyna akkana ijoollee biyyaatiif naan bakka jedhee awwaa'ee ilu haasofnaan ijoollee wayii maannaan jette nama kutaa biraati wallahi amantii biraati illee ka hordofan. Hedduu nama gaariidha ijoollee sappoorti godha baay'ee jedhan sii galee iluma kana. Gaafa san booda deebi'eetumaan namni wayii maannaan jedha antee mucaa kana kaarsii bichaa gooti ijoolleen teessan mindinnoo naan jedha. Maa jira haga kana namni kenna xiqqoo mesii asii achi deemee yoo namni arge akka fuudhanii nama san ganda keessallee bar yoo ati diida an taate diida akkasi deebisa yoo ati baalen taate baaletti si galcha yoo ati gadabiin taate gadabitti si maxxansa. Qaanyi uummata keenya wanni kun